jarana warri Itoophiyaa jirtan rabbi sinaa tiksu dhibeen eedisii jabaatee jiraaf eega dhibee eedisii Ameerikaan amma hin qarqaarru jettee birrii qusatuuf jecha Afrikaa guutuu dhaabde jedhanii dhibee eedisii akkuma agartan dubartii ma agartan mara ohii dhiyyaran dibina wallahi xalaqaqa meeshaa keessan surree keessa hidhaa deeman wallahi kuni keessattuu shamarranii Online jaalattee booletti qaxartee wajjin galtee arbeegoo wajjin lama sadii bultu ilaallata jechuudha ishee booletti itti maramtu jechuudha yeroo ammaa kan mul'atu shamarran gola madaamti gaafa galanii maatii isaaniitti himuu dhiisaniiti nama tokko baratanii fi isaan booletti na eegu jedhanii inni booleedhaa gaafa fudhatee haga torbee tokko isa wajjin arbeegoo keessa turanii saniin boodamuu maatiitti dawwalanii akka guyyaa san biyya Arabaati dhufanii kan fakkeechanis hedduutu jira kuni dhaamsa shamarran biyya Arabaati keessattuu galtu miskiinota gola madaamii keessatti kan waan takka hin beekne hojii mana madaamii qofa kan hojjettu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf dhibeen kun dhibee kanaan namni qabame ka dhibee qoricha hin qabneedha. Dhibee kanaan qabamte jechuun guyyaa du'a keetii eeggachuu malee fayyuunis hin danda'amu kun namni wallaale hin jiru jechuudha. Egaa nagaalleen dagannee ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Har'a viidiyoon isinii qabadhee dhufe akkuma jalqaba irratti dhageessan isanii jechuudha. Yeroo ammaa kana dhukkubni HIV AIDS virus jedhu babal'achaa dhufaa jira keessattuu lafa magaalaa irratti babal'achaa dhufaa jira. Seenaa obboleettii keenya tokko kanaan durallee isin hojjettee ture ammallee irra deebi'ee kan isin himu jechuudha. Obboleettiin keenya tokko biyya Saudi Arabiyaa kana akka nama kamittuu hojjetachuu biyya Arabaa dhufte seerumaan dhufte osuma hojjetattu nama tokko wal bartee mana xalabaatii badde jechuudha. Nama xalabaa san biratti erga galtee namni sun immoo baay'ee nama gaarii nama sheedhaa yaadu abbaa qabeenyaa makiinaa qaba waa hunda qaba ture biyya Saudi Arabiyaa kana keessatti ishii bira kan ga'e ishiin akka deessuu fi ilmoo argachuuf malee akka dalagdu hin barbaadu haaluma saniin jireenya baay'ee bareedaa keessa ta'edha kan ishee jiraachise jechuudha. Akkasumatti osoo jiru garuu maal goote gurbaa tokko biyyarraa ilma eechuma kiyyaati kanaaf akkanaa dhufuun barbaada jettee abbaa manaa isheetitti himte abbaan manaa isheetillee gargaaree karaa baharaa karaa Yemeniitiin inni kan dhufe karaa saniin dhufe abbaan manaa ishee kun gargaaree akka isaan bira ga'u taasise baay'ee nama gaariidha. Erga isaa bira ga'een boodatti abbaan manaa ishee kun immoo mana hin oolu yeroo hundumaa gara dalagaatti kan inni deemu jechuudha. Achumarraan maal goote isinitti fakkaate ishiin jechuudha. Inni edaa ishiin mucaa echuma kiyyaati jettee kan fidde sun maal ta'e hiriyyaa ishee kan duraan biyyatti isheen jaalatteedha jechuudha. Maal goote reehi erga biraan geecheen boodatti abbaan manaa ishee kun mana oolu yeroo hundumaa dalagaa oola jechuudha. Ishiin maal gooti mucaa fidatti kana wajjin waan biraa dalagdi jechuudha. Osuma akkasiin jiranuu abbaan manaa ishee waan beeku qabu mucaa kanaaf dalagaa barbaada maaliif namni biyyaa ba'ee taa'uun hin taatu dalagatu malee miskiina baay'ee nama gaarii tokko ture jechuudha. Innaa guyyaa kaanii osuma akkasiin jiran mucaan kun sababni isaa osoo hin beekamin ni du'ee jechuudha. Yeroo mucaan kun du'u ni rifatte baay'ee bakka jirtu of wallaaltee jechuudha. Yeroo kana sababa mucaan kun itti du'eef yeroo laalchisanii mucaan HIV AIDS virus qaama isaa keessatti argame. Yeroo kana baay'ee rifattee waan dubbattu dhabdee of wallaaltee achi abbaan manaa kee maal taate jedhee ishii gaafannaan anis laallamuu qaba jette. Yeroo ishiinis dhattee laallamtu ishiinis HIV virus qabdi abbaan manaa isheetullee akkas ta'e jechuudha. Gidduu kanatti sababii ishiitiif miskiinni dalagatee jiraatu innillee abbaan manaa ishee sunillee HIV AIDS virus kana godhate jechuudha. Kana gizee sun hin jedhu namni tokko waan hojjetu hin beeku. Ishiin biyyarraa fiddee jaalalli isaa fi jaalalli ishee kan duraanitti ture malee kan amma gizee ishiin jireenya ijaarrattee miti jechuudha. Garuu dhara ishiin abbaa manaa isheetirra gootutu ishii qabe garuu innaa wanni nani kana isiniif jedhee fi nama gizee amma zim jedhanitti dhiyaachuun of miidhuu ta'a jechuudha.
amma shamarramti nuti warri abbaa manaas qabnu jaalalees qabnu wanta garagaraati kan namni nama ta'e dhaabbatee kanaaf muka yoo ta'e malee namaa miti namni kamiyyuu jireenya ni ijaarrata gizee asii galee wantoota garagaraa keessanii seenaa jechuudha. Oluma kaanii namni kun jireenya isa wajjin ijaarrachuu osoo hin taane yookaan immoo abbaa manaa kee yoo ta'e akkuma galteen isatti galtee isa wajjin odoo hin taane jalqaba marmaraa deemudha meedikaala marmaramuudha jechuudha. Erga marmaraan xumurameen boodatti wuxxeetiin erga baheen boodatti malee jarjaranii waan hin taane keessa yeroo seenanii wanti yeroo ammaa wanti bara kana hin amanamu namni bara kana dhukkuba HIV bichaan sodaatina jechuudha. Dhukkuboonni hedduun kan karaa dhiigatiin darbu hedduu jira jechuudha. Kan dhiiga wal tuttuqqiidhaan wantoota adda addaatiin darbu dhukkuba tokkicha kana bichaa miti jechuudha. Kanaaf fayyaa fi amma nuti gola madaamii keessa warroonni jiru jechuudha. Baay'een ijoolleen kontiraata hojjennu wanta takka hin beeknu kan nuti qulqulluu jirra dalagaa madaamitirraa kan hafe wanni takka nurra hin jiru qulqulluudha nutsuudha jechuudha nuti. Isiniif galee miti nutsuudha garuu haa ta'uti asii gallee nama tokko yookaan jaalallee keenya yookaan abbaa manaa keenya jenne abbaan manaa keenya erga nuti irraa fagaanne maal hojjechaa ture jaalalleen keenya kun nu jaalate garuu nuun duuba hoo maal hojjechaa jira jenne sirriitti adda baasuudha malee jaalalluma keenya ta'eef yookaan abbaa manaa keenya ta'eef waggaa 2 waggaa 3 irraa fagaannee gallee fiigichaan isatti galuun hin barbaachisu jedha akka mataa kootti jechuudha kuni. Maaliif of eeguun ofumaaf jechuudha. Gaafa dhukkuba kanaan saaxilaman jiruu ofii hunda balleessuu ganama ofii dukkaneessuu jechuudha. Akkasiin jedha. Keessattuu shamarran onlaayiniidhaan nama tokko jaalattan haarawaa bartan akkasumas namoota magaalaa keessa jiraatan. Amma magaalaa Finfinnee keessatti dhugaa dubbachuudhaaf seetaa daariin jechuudha. Mana jira jedhanii mana jira viidiyoo garaagaraa argaa jirra. Mana kanatti galgalli yoo ga'e tarree galanii afoo mana sanii dhadhaabbatu jechuudha. Akkuma nama hojii isaaniiti jechuudha. Shamarran Finfinnee keessaa hojiin isaanii suma kana jechuudha. Kanumaan kan jiraatantu jira. Inna tarree galaniiti saniin booda dhiironni sin dhufu kan isaanitti toltee kan tamachaate fudhataniiti wajjin ol seenuu jechuudha. Kun immoo baay'ee suruun nama jedha. Waan nama jibbisiisudha. Biyyattiin keenyas karam akka deemtuun beekamu amma sababa biyya keenyatiif amma Saudiin tun baay'ee namoota seeraan alaa itti seenu karaa baharaatiin dhufe itti seenu kana baay'ee ofirraa dhoggiti. Warroonni karaa baharaatiin dhufan kun tokkoffaa hin marammaramanii meedikaala hin ka'anii akkasumatti ol ka'anii dhufu jechuudha. Namoota akkasiillee sirriitti eeggadha. Biyyattii tana keessattuu yeroo baay'ee dhadhagaame jechuudha. Dhukkubni kun nama Abashaatirraa nama Itoophiyaatirraa akka biyya kana keessa seene hin dudubbatama jechuudha. Maaliif karaa baharaa karaa seeraan alaatiin dhufu karaa seeraatiin warri dhufu meedikaala ka'amee dhukkubarraa bilisa ta'ameeti jechuudha kan dhufamu garuu karaa warroonni seeraan alaan dhufan kun immoo baay'ee nama sodaachisu jechuudha. Walumaa galatti akka qaldiitti wanti ilaalanii wanta akka guddaa ta'e nama miidhuu danda'a. Akka kolfaatti wanti ilaalanii guddaa ta'e nama miidhuu danda'a. Viidiyoon obboleessa keenya kun kan dhaggeeffadhe akkuma mureesin dhageechise kana wanti kun namoota tokkoof qoosaa kolfa namoonni qoosee kolfa koomentii garaagaraati jechuudha. Koomentiin barraa baay'inaan kanan dubbisaa ture koomentii qoosaa jechuudha malee koomentii qubna gara qabu namoonni hin barreessine garuu immoo wantoonni irratti qoosanii akka taphaa akka qaldii akka shoofatitti ilaalan kun nama miidhuu yookaan rakkoo namarraan ga'uu danda'a jechuudha. Rakkoolee kanneen oduu namatti dhufiin dura irraa of eeggannoo godhachuudha. Rakkoon tokko yoo namarra ga'e boo'uu na dhaqqabaa kun na mudatee wanti akkanaa kun na mudatee akkana ta'een jira jedhamee boo'uu irra jalqabuma of eeguudha. Xiniqqaaqee godhachuudha jechuudha. Amma yeroo ammaa kana namoonni kan miidiyaan ol baraniiti miti namni ol beekanu namni naannoo tokkotti wajjin guddatanu gizee gara jireenyatti wal jisseenuuf yaadan jechuudha. Barri tolee jira. Shamarri takka yoo kadhatamte guyyaa gaa'ela ishii guyyaan borumti heerumti yoo jedhani har'umtii meedikaala kaasisu jechuudha. Baadiyyaanuu sana xalee jiran kan magaalaa dhiisaati. Kanaafuu osoo meedikaalaan ka'iin osoo laallamin siruma dhiira tokkotti dhiyaatina. Kun shamarran biyya Arabaatiif jechuudha. Jireenya gola madaamii keessatti gubannee hojjennee hundumti keenya namni gola madaamii keessatti taa'ee bashannanee akka barbaade ta'ee fataa zanaa jedhu hin jiru jechuudha. Hunduma keenya gubannee jireenya gadadoo dheebonnee beelofnee irriba dhabnee dadhabnee guyyaan tokkicha akka guyyaa 2-3 kan nu galgalaa'u kana haala kanaan dabarsinee asii gallee waan hin taane irra yoo buune immoo kan caalu nutti dukkanaa jechuudha.
biyyuma biraa bimmanumtu hojjennu sunu yoo nu ta'uu baate asii fiinnee dhandhee dhiira tokko wal argine nan deebi'a oo jenne galgala keenya dukkaneechina jechuudha. Isiniif galee miti. Kanaafuu sirriitti of eeggannoo godhadha. Of eeguu waan baduuf hin qabu. Nama fayyada malee nama hin miidhu jechuudha. Namni tokko of eeggannoo yoo godhe ofuma fayyada isiniin jedha. Egaa viidiyoo kana asumarraa nan goolaba. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jechuun affeerraa kooti wal jabeessuun waan baduuf hin qabu. Keessattuu ijoollee haarawaa duubaa dhufaa jiranis haa jabeessinu isiniin jechuu jaaladha. Warroonni maatii naa ta'aa jirtan koomentii naa barreessaa ani isiniif hin deebisa. Waan wajjin turtaniif galatooma. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye.